Xuuxxee dhungatta kaa. Laa ilaaha illallah. Soddaan akka raftan rafeetiin achi ol ka'uu dinnaan beela'ee jechuudha bar. Awwa Dooktar, Rabbii haaliqa sodaadhu, maanuma Rabbi si godhe. A'uuzu billahi. Waan badaa maal jedhe dabnetti. Kottu ishii dhiisi. Uummata dila kanatti kofalchiste wallaahi asli. Hin didee. Rafu jira wallaahi, hirriba bareedaa akka tokko keessa jiran ni beektaa? Edan rafne. Iida ture mireeda. Maal godhaa bultan? Bu'aa ajaa'iba. Dooktar, geemii taphadhu mee. Naas injee geemii taphadhu. Bu'ee. Adabbi irratti hin ta'e. Kakattee. Hayi. Doktar Saaran. Isin anaa dhiisa hamoonu. Tap godhaa hundi keessa. Tap godhaa. Tap godhaa. Family. Ara miira keessa gara akka ijoollee isii kana tap godhaa. Kan nama 2000 seettanii moo? Guys, Ida haram wallahi. Wallahi. Isin ikkoo king family dha. Ka rich family, asli family dha bara isin ikkoo. E bira tara malee. Guys, wal gargaara. Yalla, tap tap. Guddoochee, tap tapiin bira tara. Ibidda qabsiisuu qaba. Ibidda tumuu qaba tapiin keessa. Laala, isin osoo hin dubbanne ijoollee isin maasha Allah tabaarakallah. Yaa taal. Ummu Seenaa baadhataatiiti ansoolaadhaan dafaa. Mudhiin isaa hundumtu. Ah? Kun olaal akka arkitee namoosisuudhaaf uummanni kan kee kun bari. Namoosisuudhaaf waan hin goone hin qabdan ishii. Miliyoona qaba. Doktor Abiyyi baga iidii geette. Soddaan akkana kaa, soddaa kabajama. Maasha. Doktor Abiyyi koofiyaa naa kenna. Dabali mee doktora, dabali dabali, makiinaa gubattu haa amantu. Bakka doktorri osoo biyya galee manaaf makiina naa kennuun oolu jechuudha. Galuu ka'ee bada. Osoo isa bira hin genne milishaan na hiitii sodaadhe barti laa hin gala. Inala argite? Argite abbichuu abbaa malaa? Soddaa kiyya qaalii argite maki? Kana ka. Amma namni tokko osoo qurxummii darbe bar, amma gilaavii osoo qabaanne simuu dandeenya. Habiibti, leenca yoo darban bar ana Doktor Abiyyi na bira jira. Abdiin na bira jira. Dabali jedhee si garsiisu. Way guys, dhadhabni haasa'u isaa subhaanallah, mee tap tap godhaa gurri na Abbichuu duute. Dabali namanne, dabali dabali. Kofiyaa. Follow godhaa Doktor Abiyyiin kun. Mootummaan Itoophiyaa, mootummaan keenya na hordofaa jira. Sanii mootummaan na Haa, hordofaa. Isin waraana hunda narra yaamatte isa. በመንግስት ደረጃ ነው እስከ ሲገረፋ ጅሩ ሀቢብቲ። እኔ እኮ በግለሰብ መስሎኝ እኮ ነው ቁጭ የምለው። አይደለም፣ በመንግስት ደረጃ ነው የተገረፍሽ ያለሽው። Hin qoosinii, argaa jirtu jaamballa followerii miliyoona ግማሽ miliyoona kan qabu giftii naa kennaa jiru Doktor Abiyyi Ahmad Ali jedhee maal qoose? Lammaffaan raabni itti aanee iji sin argu maqaa dubbisi. Hai. Feekii osoo taate birri eessaa fuudha? Isuma kun amantanii amanuu baattanii isuma soddaadha nuti. Haala seenaa. Guys, seenaa kana jijjiirame. Abbichuun giftii naa kennaa ilmi ganda keessanii. Kunoo ana ishee itti godhe jetti wajjin baratan. Kottu kottu, haala gaarii amanuu dida. Akkasii. Kottu kottu. Abbichuun giftii naa kennaa jira inni nama si ishee itti godhe. Kutaa tokko akka saddeetti wajjin baratanii biraa kuttee ara biyya arabaa deemte meeti. Laal, kun waliin baratan. Bashaashaa bar. Amma gali jedhaara bar, biyya baqaatiin gadi dheen taara malee. Gallu Ameerikaa deemnee gallaa. Garuu maqaa isaatti illee Ameerikaa inni achirraa yoo galle hoo. Akkana. Dhageette? Ajaa'iba qabda wallaahi. Guys, hara wal gargaaraadha. Adabbiin kee maali yaa dooktar? Maki. Jaarti kee akka kijiba irratti qabu beeka, akkaati seenaa kijiba irra naa qabu kana. Osoo mari'atanii nama osoo asirra waa jettee gaafattee dhufee irratti siin qaba. Yaaliin beeku waan akkasii. Yaali. Garuu አያሳፍረኝም ባሌ። Yaali. Maan yaala? Akkuma nama jedhe kana nama kun argitee osoo itti himi, akkuma nama waliin maratee dhuftee ragaa baate miti. Waa jedhi, waa waami jedhi. Jaan. Guys, wal gargaarame. Bannaat family kiyya eessa kuttan? Tap tapuma godha, miiliyoona seename, miiliyoonuma takka illee haa ta'u tap tapiin. Abdii follow naa godha. Doktor Abiy illee follow godha, achumaan kondominiyeemii minaamina gaafattanii. Warri manni isinirraa diigame akka mootummaa kaadira isinirraa diigde, kunoo Doktor Abiyyitti madha, follow godhan keessaan barreessaa fi dhaqa. Dhuguma akkaawuntii keessaati. Ka lammaffaati, akkaawuntii lammaffaati. Dhugaadha. Maal amantanii abbichuun amantaan amanuu baattanii. Barka amanulee hin dhabamu bar, dhugumaa barka amanulee hin dhabamu as keessa amma. Dhugaadha, dhugaadha. Ka adabbii fudhaa. Yoom dinne isa adabbii nutti himame? Fidne bar. Adabbiin tokkoffaan maali? Abbichuu kiyya, thank you so much. Abdiyye, thank you so much. Follow na godha Abbichuu fi Abdii. Adabbii tokkoffaa. Na dhungadhu siin jedheemi. Dhayxee. Dhungoo akka warra biyya keenyatti akka nama dhungattu ta gorora qabdu takka boqqoo isaa kana keessa gootee, gorora itti gootee dhungatta. Yeroo 5 wal jala. አይ መዝረክረክ አልፈለግም። ስነ ስርዓት ማይን dhungadha። Deemi, dhungadhu. Sagalee qofa isin dhageessisa. Eh? Giseen dhungadhu sagalee dhungatu qofa isin dhageessisa. Malee isin hin agarsiisu. Yoo ta'u itti maaliif beeknan? Laa, hin jiru, sobee wallaahi. Akka. Sobee hin jiru, haa asii achi giseen deemu isin agarsiisa. Arguu feena. Hin ta'u jedhaa jiran. Maali beektaa makkush? Amma ijoolleen na jala jirtu hundi isii irra hedduun 95% jaarsaaf jaarti. Akka shugguxii Oromoo takkatti, qabsooftuu Oromoo takkatti jaalala sirraa baratuu fedhan. Akkaataa itti dhungatu sanitti hunduu jaarsa bira jira waan ta'eef sooma kanaaf galanii dhungatuu barbaada. Fakkeenya ta'e ka'ee dalagaa. Ayi, nuti akkaataa itti namni wal dhungatu wal hin barsiisnu, sorry. Adabbi lamaffaa adabame. Lamaffaan fiddaniitiin nashiidaa achirra keessan itti banatta. Fidde. Sadaffaa. Sadaffaa shaaworii waliin seentan. Wayi dooktar, maaluma taate, rabbis gaadhuti. Ani duudatti baatu odami humna hin jirre kanaan haala seenaa guddoo san osoo namoote. Ayi, kun das nama hin jiru wallahi dooktar, waan taanee miire atuun das ni jaa, namni waraabee gisee nu rabti wanni jiru. Nama si waraabe report irra godhe, TikTok irra godhe. Laa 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 laa, das nan jiru wallahi. Maal si adabnu re? Waan biraa na adabi, iidaa miti, waan biraa na adabi, waa hedduu jira bara adabbiin. Iidaa waan biraa. Miila dhiquu. Kanallee. Kun iidaan maal wal qabate, waan iidaan sun jee bara. Wanni iidaa maalinni adabbiin iidaa hin jiraa? Allahumma salli ala Muhammad, adabbii iidaa. Adabbii iidaa barreessame. Haa dhungattu jennaan kaameraa isinitti hin qabu, duubaan dhungadha, kaameraa duubanii jette, kaameraa duubaan haa dhungattu ishi. Hin amantanii? Warri haa dhungatu jettan kaameraa duubaan. Kaameraa basta jarba. Ishi innoo jettan. Ijoolleen makii achi as dhuftanii warri biraa biroo ofirraa qabdan een jedhina. Ee jetti biraa biroo family as dhufte. Kalbochi. Maa tap tap hin godhinaa, fageetii mo'amtummaa dheeydan. Yalla, Colgate jala dibadhu. Asirraa qali. የመጨረሻ ቅጣት። Inni as bira naa dhungatu. Ee, si haa dhungatu inni dhufe. Si dhungataa iyyuu mee waami qixaati re'een si haa dhungatu. Maal an dhungatu? Ibsaa. Ibsaa. Waan nan dhungatu nan dhunganne si fakkaata gisee akka yaadu. Shakkeeyyuu akka ati sodaattutti sodaattaa bara. Akka kabajuma isaa qabuuf malee waan biraati miti. Kabajaa qofallee kun waan si qaxaqqatu natti fakkaata akka jaartii biyya tokko. An nama qaxaqaxamuu miti wallaahi. Sodaata kabajallee hin fakkaatu. Mee waami haa si dhungatu iyyuu. Maana qaxaqaxa inshaallah. Waami iyyuu mee. Ibsaa. Kan si qaxaqqaxu natti fakkaataan jenne doktar. Onnee dabara qabsoo miti keessaa fuudhee bar gurbaa. Nan qaxaqqaxus nama qaxaqqaxamus miti an. Ayyee. Haa taphannu. Naa dura adabamtee kaatee taphan. Laalle. Ibsaan hin dhageenye. Adabbiidha kootu koo. Adabbii keessan keessa maaltu na galchise? Kootu adabbiin dhungadhuudhaati koo na Siif dhungadhu. haadha seenattu keessa jira ana qofaami. Siif haadha seenaatu keessa jira. Siif haadha seenaatu keessa jiraati. As bira na dhungatta. Bikka biraa miti ilaala asuma qofa na dhungadhu. Akkas hin dhunganneef. Kun shaa kana godhadhu. Qoy. Maal saamaa hirriba nama dhoggita? Jirtu. Mul'ataa hin jirtu bara. Taqata. Yalla man. Maal ofii waliin qaqqaatan isaa? Maasaa nama gootan? Si ilaalle yoo obboleessa kiyya adabbiin shaaworii waliin seenuu fa'aa qaba. Manzumaa baratanii waliin ka fiqirii romantikii fa'aa qaba. Qalal sii goone soddaa waan taate. Isiin akkas naan jetti adabbii tokkoffaa isii jedhina. Adabbii tokkoffaa haadha seenaa baattee mana keessan deeme. Isa waliin taphatamu. Maal? Hayi maal? Dhungadhette? Eh, Bas. Itti hin dhufina. Doktar wallaahi. Morma si cabsee oole. Adabbii biraa doktar kana booda adabbii biraa na adabii. Mucaan ispoortanyaa asirra morma si cabsee oole bara. Akkanuma wal dhunganna naaf inni. Anis akkanatti hin qaba, innis akkanan na qaba. Istaayilii keenya doktariyyee. Punch ምናምን ከጃሙ istaayilii sanii wal dhunganna nuti. Abdii follow naa godha hundi keessan family. Warra tokkoffaa lammaffaa jiru follow godha tap godha. Tap tapin isin dursa wuddooche. Guys, tap tap godhaa please. Copy link godhaa, share godhaa, member ta'a. Isin dursuun qaban aboo isin dursan imaanuma abbaa kiyyata. Sila maa durfamtan nama kan hundaa amma fair Nama 3000 as teessanitti durfamtanii, shame on you family wallahi. Rabbiin illeen.